بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوة تخينا نجا في فيان بكجر تتسري فاته أكما في بكجر تلتي نجا نجا سنارك وجتشا أرغا ونين في فان قدو سنتين إنجد تاتي تكا في يتنين مدتي في فنين نوا جمو ميكايل جامو سنتي عدين تكا أصو غرتي علمو سيتي وجن خرادي مجرتو ورغا غرتي فوليسي تكا وصيري خفتي فرجعنين akka malee tuma muusii miidiyaa hawaasummaa irratti gaa namu harkitan jechuullee baannu namni hedduu suuraa san daawwatan jeetii yaada waan san irraa inanis waan takka lama jechuu fadhe kaleessa haaruun miidiyaan qophii takka irraa dalagee ture waan kanarraa akkasuma gartee gareen haaruun miidiyaa bakka san deemanii adde samiiraas dhaqanii dubbisanii waan ta'e hundaa hanga takka haasofanii turan akkasuma ministeerri nageenyaa Itoophiyaa adde Mufariyaat Kaamilillee gartee ibsa baasanii turan gama feesbuukaatiin seerri gartee kabachiifamuudhaaf jarri sanillee tokkonnaa jala oolan waan jedhamu jira warri poolisaa warri mucayyoo san tuman amma dubbiin jechuu barbaadeen gabaabduun takka namni seera niin kabachiisa jiru tokko aan akkaan hubadhutti dura seera ifiif kabajuu qaba akkaan aan hubadhutti qaamni seeraa tokko eega seera kabajjee booda kan seera kabachiisuu dandeessu. Osoo ifiin kabajnee seera kabachiisuun hin danda'amu. Dureef maafuu nama sirrii taatee akka namni sirrii ta'uuf yaalii goota waan ta'eef jechuudha. Jarri sun gaa mucayyoo nageenya waan deemu jirti. Intalti siitqoon fiinaanuma uummanni gaa poolisa yeroo arge teenshinaa'uun sodaachuun ni jira biyya teenyatti maaliif jennaan poolisni gaa calcee tokko guddaa akka nama tumuun ni jira akka waan gartee harki isaanii miilli isaanii haraaraa qabutti jechuudha nama dhahuudhaaf. Qaamni seeraa tokko harkaan yaaduun miilaan yaaduun. Ulee yaaduun qabu yaaduun hin barbaachisu sammuudhaan yaaduun barbaachisa keessattuu warri egaa nageenya eeguu nageenya kabachiisu wanni guddaan dura isaan gartee leenji'aniif takka ammoo ogummaa kanaaf gartee filamaniif biyya eessisuuf nageenya uummataa eeguuf malee nageenya jeequuf miti poolisni hundi nageenya booreessaa yoo jechuullee baanne poolisa hedduu jira kan nageenya jeequ jechuudha ifumaafu kan egaa akka mucayyoon sanillee jetteetti poolisa biraa tokko dhufeen irraa dhoorkee jette jechuudha. Kan nama tumuu sochuma jira kan nama raadhu dhorkuu sochuma jira laala walumaa biroo jirti addunyaan tuni waan takka takka tannaa ajaa'ibdiin jechuun fadhiyan tokko itti gaafatamaan hospitaala amiin gartee hospitaala waliigala amiin deeggarsa ni goonaaf jee jira dooktar Mahmud Shukur wal'aansaas ni goonaafi akkasuma hojiillee ni isii tana ni ramannaa jee jira yaada bareedaadha kun waan hedduu jajjabeeffamu waan takka jee dooktar Mahmud Shukur kun. Siyaasaa keessa seenuun barbaachisaa akka ta'e ammumaan amanee hojii maaliif jennaan hangam takka akka gartee warri nageenya kabachiisuu rakkoo qabaniin arkee paarlaamaa seenee jira ammenni dooktarri kun kanaaf deeggarsi inni godhe kunillee anis akka nama dhuunfaa tokkotti ni galatoomfadha waan gaariidha hawaasni biraallee deeggarsa godhuu qaba jeetiin amana tabiroo ammoo waliin ajabsiise kaleessa miidiyaa irratti waan takka takka miidiyaa hawaasummaa irraa waan takka takka adeemaa ture pirezidaantiillee mana akimaa dheexee ilaaltee jirti. Intaltisanillee manaa himaa wallaanamaa jirti hijiba oduun kun jechuudha. Footoo baatii lama dura gartee pirezidaantiin harar dheexee hospitaala daawwatisanii fidanii himaa turan jechuudha. Dubbii lama akka wal bira qabnee ilaalluun fadhi tokko intala viidiyoo tana waraabdee akka uummanni arku goote taakka wareega kafalte jechuudha. Lammaffaa ammoo warra hijiba footoo hijibaa tana maxxansee wallaanamu jirtu jiru. Tokko dhugaa baasuudhaaf carraaqaa tokko immoo dhugaa awwaaluudhaaf carraaqaa jechuudha miidiyuma hawaasummaa kanaan. Kanaaf hannamni hanga danda'utti waan miidiyaa irra facaasu waan mirkanaa'e qofa godhu qaba. Waan hin mirkanoofne miidiyaa irra gallakkisuun sirrii miti. Hundaafuu baga rabbiin isiis baraaree jenna. Akkasuma gartee yoo rabbi jee boru deeggarsii ni godhamaa fi waraqaanyummaa illee hin qabdu akkaawuntii illee hin qabdu mucayyoon tun naannoo Somaalii irraa buqqaatee Finfinnee turte. Baqannaa irraa baqannaa deemu jirti. Kanaaf boru yoo rabbi jee. Deeggarsan godhuu haadhaaf nuuf yaalii waan danda'e godhuu qaba inshaallaa mana baankii dheexee egaa ashaaraadhaan wanta baasachuudhaaf akkaawuntii baasachuudhaaf yaalii godhuu jirti rabbiis isaa fayyisu gartee namoota waan akkanaa dalaganis dhaabbadhaa jechuu ni qabna intalti fakkeenyaaf viidiyoo kana waraabdee gallakkiste waan laaftuu gootee garuu waan guddaadha qoonnis guddaadha jechuudha nuti yeroo hedduu waan godhuu dandeenyu osoo hin goone tateenya. Waan godhuu dandeenyu tuffachuu dhiifnee osoo goonee jijjiirama guddaa fiduu dandeenya mucayyoon san waanuma viidiyoo san waraabteef namni hedduun kun rakkoo tana waliin gahee mootummaa illee xiyyeeffannaatti kanne
jara sanille tona jara olche jechu jira aga jari sanille ifatti murti dira kanamu qaba jeetina mana waan nu daawwattoonni faana caqasatanii sin galatoonfannaa keekii Mahmad Waram wajjin ture hanga kurfii biraati waliin dachaanutti wassalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.